Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan, kabajamtoota hordoftoota chaanaala FM Teekinooloojii? Nageenyi Rabbi bakka jirtanitti isin bira dhabdhab isin bira haa jechaa, akkasuma isin bira haa guutu jenna. Har'aas akkuma ijaan agartan ajandaa moobaayilii teenyaa wal qabatu qabannee isinii dhufne jechuudha. Kuni maali yoo jettan, kuni koodii tokkoon wal isin barsiisuu yaana jechuudha, kabajamtoota hordoftoota. Koodiin kun akkuma beektan jechuudha, yeroo moobaayilii bitannu moobaayilii namoonni hedduun moobaayilii barrisaa kutee faadha bita. Moobaayilii barrisaa kute yeroo jiru bara san keessa moobaayiliin hojjetamin faa bitatan jechuudha. Moobaayilii bareedduu yeroo sanii, yeroo san, bara san keessa hojjetamte bitachuudhaaf jechuudha, akkaataa itti firaa check gootan viidiyoo kana isin qabannee dhufne jechuudha, kabajamtoota hordoftoota keenya. Gabaabumatti koodii tokkoon isin garsiisa. Koodiin kun bara moobaayiliin teessan bara yookiin moobaayiliin isin bituu yaadan san itti hojjetamte yookiin itti tolfamte isin garsiisaa jechuudha, kabajamtoota hordoftoota keenya. Kanaaf viidiyoon kun isin barbaachisa waan hin jee yaaduuf jechuudha. Viidiyoo kana obboleeyyan keessaniif share godhaa, akkasuma isinis hamma dhumaatti nu wajjin turaan afeerraa keenya. Hayyeegaa, kabajamtoota hordoftoota keenya, osoo viidiyoo teenyatti hin seeniin viidiyoon kun akkuma beeytan jechuudha isin barbaachisa, akkasuma obboleeyyan keessan kan biraatti illee ni barbaachisa waan ta'eef, obboleeyyan keessaniifis isaan biraan ga'uudhaan akka irraa fayyadamaniif viidiyoo kana like kanniif isin jenna. Akkasuma chaanaala kana subscribe godhuudhaan, akkasuma mallattoo bilbilaa sana tuquudhaan ol irra godhadhaa. Kanaaf wilii yeroo viidiyoo biraatti illee gadhiifne yeroodhaan akka isin dhaqqabduuf jechuudha, kabajamtoota hordoftoota keenya. Saniif subscribe godhuun nu cinaa dhaabbadhaa isin jenna. Kana waan ta'eef, kabajamtoota hordoftoota keenya, asumaan gara osoo yeroo hin finne gara viidiyoo teenyaatti haasofnu. Hayyee, kabajamtoota hordoftoota keenya, viidiyoo kana akka itti firaa laallu jechuudha. Bara moobaayiliin teenya tolfamteen asumaan bakka bilbilaa tana seennee maal barreessina? Asumaan *#1258# goonee 369 jennee achi booda masalaala tuyna, kabajamtoota hordoftoota keenya. Hayyee, akkuma ijaan agartan kana jechuudha, bakka tanatti bakkaan ijaan wanti qubaan irra deemu jiru kana jechuudha, RF call ka jiru kun jechuudha, bara moobaayiliin tun itti tolfamte, kabajamtoota hordoftoota keenya. Barri fakkeenyaaf amma moobaayiliin tun barri itti tolfamte bara 2021 baatii 7 guyyaa 21 tolfamte jechuudha, kabajamtoota hordoftoota keenya. Akkuma ijaan agartan kana jechuudha. Moobaayiliin tun bara dabre kan kaleessa finne kana jechuudha, kana keessa tolfamte. Kanaaf akkanatti firaa laalaa, yeroo bitatan moobaayilii bara saniin tolfamte bitadhaa isiniin jenna, kabajamtoota hordoftoota keenya. Kanaaf viidiyoon har'a isiniif qabanne viidiyoo baay'ee bareedduu akkuma isin hordofaa irraa fayyadamaa turtan kana jechuudha, kabajamtoota hordoftoota keenya. Viidiyoo kun akka isinitti tole abdii waan hin qabuuf, viidiyoo kana obboleeyyan keessaniif share godhaa, akkasuma like kannaa fi akkasuma chaanaala kana subscribe godhuun nu cinaa dhaabbadhaa, nu jajjabeessaa. Nutilleen viidiyoolee akkanaatii fi kanneen biroo kan isin barbaachisan jennee yaadnu hunda qabannee isinii dhufna jechuudha, kabajamtoota hordoftoota keenya. Kanaaf gaafii fi yaada yoo qabaattan gama koomentiitiin nu gahaa. Hamma viidiyoo biraatiin wal agarrutti nagaya Rabbii keessa jiraadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.